Hojii mana barumsarra gam haalan barbaachisaa ta'ee fi yeroo ofiitti barattoonni mana barumsaatiin booda itti kan fayyadaman. Warra ijoollee waan ta'anii fi waan ijoollee keenya barumsa irratti milkeessuu danda'u hunda godhuu yookaan hojjetuu qabna. Viidiyoo kana irraa karaa ijoollee keetiin qarqaaruu dandeessu ni ilaalla. Duraan dursinee maaliif akka barsiiftoonni hojii manaa akka ijoolleef kennanii fi akkamittis akka ijoollee keenya qarqaaruu dandeenyu beekutu nu feesisa. Make sure you put this in your folders and bring it back finished on Friday. Barsiiftoonni waa'ee gara adda addaatii fi hojii manaa ijoolleef kennu. Hojiin manaa kan garagaraa kuni waan barattoonni kutaa keessatti baratanii fi akkasumas akka barumsa isaanii kan boruutiif qophaa'aniif isaan qarqaara. Innis hojii barumsa isaanii fixachuu fi karaa burqaa hedduu kan akka mana kitaabaa irraa irkoo meeshaa itti fayyadamaniin qarqaarsa ittiin argataniin barsiisa. Akkasumas hojiin mana barattoota akka isaan karaa barachuutiin dagaaganii fi amala qajeelaa horatan tolcha. Akka hojiin mana barbaachisaa ta'e ni beekna. Kanaafuu akkamitti warri ijoollee isaanii akka itti qarqaaruu danda'anirraa haa haasofnu. Ijoollee keessan akka isin hojii manaa isaaniitiif ulfinna yookaan kabaja gootan beeksisa. Yoommoo isaan kana beekan yeroodhaan hojii manaa isaanii fixanii deebisuuf waa'ee dansaa qabaatan. Kan kanaa gadii kana tolchuun akka isan hojii manaa kan ijoollee keessaniitiif gatii itti gootan isaanitti mul'isa. Tokkoffaa ijoolleen jaarmaa feeti. Kanaafuu yeroo hojii manaatii fi dhaabbata tolchiif. Yeroon hojii manaa kunis kan siif ijoolleefis hojjechuu danda'u haa ta'u. Hamma isaan cimanii amala yookaan xabiyaa tolfatanitti isaan wajjin hojjadhu. Iddoo yookaan fulaa filachuu fo'achuu. Dalga dinqa yookaan mana hirriiba limaata yookaan xarapheessaa goola keessaa yookaan golee suuqnii manaa saloona cuftuu gaariidha. Fulaan cuftuu ifa gaarii fi waan akka meeshaalee kusjechaa yookaan galmee jechootaa dibeeta iskiriiptoo fi irsaasa qabaachuun barbaachisa yookaan hin mala. Waan yaada heeru yookaan ka qalbii fuudhu kaasuu televizhiina cufuu fi yaaminsa silkii yookaan telefoona yeroo hojii manaa hojjetamu diqqeessuu. Yoommoo warra xiqqaa yookaan ka goohu keessa jiraattu akka miseensi warra keessaa hundi yeroo hojii manaa itti hojjetamutti qooda waan calleessan hojjetan irratti akka bobba'an tolchi. Yeroo kana keessatti immoo akka gaafin jiru gabaabinatti qoradhu. Kan bakka kanaa bu'u qalbifadhu. Mucaan kee ramaddii isaa yookaan intalii kee ramaddii ishii mana barumsaa yookaan barumsa booda iddoo tuuta hojii manaa itti hojjechuu fedhan qabu ta'a. Wakkiilii hawaasa tokko tokkos gargaarsa hojii manaa kan kennan hin jiru. Aquí está mi dirección. Fakkeenya dansaa mul'isuu. Yoo ati dubbisuu jaalatte akka si arganitti akka ijoolleen kee si argitutti macaafa yookaan kitaabaa fi gaazexaa yookaan odeessituu dubbisi. Yoo hin ta'in immoo ammallee waan gargaarsa isaan irraa fedhii qaban kan dubbifamu meeshaa hedduu yookaan meeshaa baay'ee ijoollee keetiif jiraachis yookaan argamsiisif. Akka barumsa yookaan barnoota ilmoo keetii jaalattu isa yookaan ishii argisiisi yookaan itti mul'isi. Waa'ee hojii manaas gaafadhu. Utuullee yookaan utuma ilmoon keeti afaan Ingiliizii mana barumsaa taasisaniis waa'ee hojii manaa afaanuma keetiin waliin haasawiin. Continuamos revisando. Akkasumas dhugumaan isaaniif
jaja kenneef ijoolleen gargaarsa isaan jajjabeessu warra haalan yookaan akkaan kabajanii ulfeessanii irraa fedhani. Keessattu warra isaanii abbaaf haadha irraa guddoo geeddara fedhani. Kanaafi akka ati gabaasaa kitaaba isaan godhanii fi akkasumas hojii gaarii yookaan xaliila kan ramaddii hojii manaa isaanii hojjetan akka to'attu haa beekani. Mana barumsaatii fi barsiisota ilmoo keetiin wal quunnamuun hedduu yookaan haalan barbaachisaadha. Karaan tokko ba'aa duddaa ijoollee keessanii guyyaa hunda xalaa ba'aa duddaa keessa to'adha. Waan keessa jiru hunda dubbisaa kan mallatteeffamus yoo jiraate mallatteessa gara mana barumsaatti deebisa. Yoo immoo isinii hin galiin mana barumsaa beeksisa guyyaa guyyaadhaan mana barumsaatiin wal quunnamaa jiraadha. Kana tolchuunis ijoolleen keessan barumsaan akka duubatti nafne qarqaara jechuudha. Ammallee yookaan akkasumas barsiisaa ilmoo keetiin qajeellatti wal quunnamuun barbaachisaadha. Ati wal gahee warraaf barsiisa irratti argame barsiisa ijoollee keetiin wajjin haasa'e. Dafii barsiisa bara yookaan waggaa barnoota haaraa yookaan jalqaba irratti wal argi. Kuni atoo rakkoon hin baay'atin hiikuuf tola. Mani barumsaa nama turjumaan yookaan afnaqisiif dhiheessuu hin danda'a. Yeroo dandeettu hunda mana barumsaa keessatti qooda fudhadhu yookaan dalagi. Walgahii irratti argame dalaga mana barumsaa irratti birmadhu. Jaalalawwan ilmoo keetii fi warri isaan beekuni qarqaarsa karaa tartiiba gaarii ati ilmoo keetiin qarqaartu si uumuu danda'a. Yoo ati akka barumsi waan gaarii ta'e ilmoo kee barsiifte isaan hiree barumsa isaanii wayyeessanii akka jireenyis qajeeluuf gargaara. Akka ati yaada kanatti gargaaramtu abdii guddaa qabna. Yaadni kun hedduun isaa warra biraatii hojjeteera. Ammoo yaadni hojjechuu danda'u kana qofaa miti. Ilmoo keetiin wal mari'adhaa waliin waan yookaan karaa warra keessaniif tolu filadhaa yookaan barbaadadhaa. Asirratti wanti haalan barbaachisaa ta'e barumsa ilmoo keenyaa irraa qooda fudhachuu fi yeroo isaaniif kenninuu fi tattaaffii yookaan carraaqa nu goonu.